Insha Allahu ta'ala ganuu fi isaan walumaan waan ni taanaa jechuudha. Har'a ilma namaa akkanatti waan turre jedhanii. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hai. Bo, sa'ati awoo wanni tana hik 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 hik. Bo, kiyyaa kiyyaan kun dhugumaan reeffa inni baanu sani yaa. Bo bayi jalaati bayi jalaa. Bayi jalaa. Jalaa bayi wantana. Bo kana re. Bo ati Mana kaan mana Oromoo irraa olii san gaafadhaa gandi gandi kana jaan beeyte kan dhadha'i dhadhachi. Kunoo hordoftoota keenya akkamatti barbaadaa jirraa jechuudha. Kunoo namni nafni ala. Namni nafni arra nuuf isaan tokkootu jala jiraatiti. Si jalaa dubbatanii takkanaati hordoftoota keenya. Arraan tana uumama takka adda nu baasa. Dhiigaa meeshaa teessan qopheeffadhaa gaa isinis. Takkanaati hordoftoota keenya. Akkasitti nu tume san gartee heera baasii takka akkasitti nu tume san arraan tana qabne kaleessa qabnee akkasitti finnee hunoo gaa jabeessinee nu harka jiraa bakka itti nu jabeessine gartee isin gartee daawwattoota warra biyya biraa jiruu miti warri biyya tana keessa jiru bakka nuti itti jabeessine tokko waliifillee arkuun taa'u. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota keenya. Gandi ganda kana nuti tilmaaman ganda uummanni jiru san du'aa'ii godhaa namni waa balleessee bikka taa'u seellattuu kun beekamaadha. Kunoo illaa amman garatti arbaa jirra jechuudha kunoo namaan noo jirra. Cinaanis ijoolleen na duraa jirti. Aboo halaas isin achiin seenaatiti achiin seenaatiti. Ati amma dhageessaa? Ati mara geessaa? Ee wanni nuti siin jedhu siif taati. Mucaan tuuta. Maali? Siif taati wanni nuti siin jiru. Maal naan jedha? Wanni nuti siin jiru amma Maal jedha? dhagee fatiyaa biraas hin jirtu. Balloo biraas hin jirtu. Kophaa kee jirta. Nu harka jirta. Harka harka rajjaa Gurbaan kun hidhaa kan jiru illee ammaa kana hodhaata. Boo sheeka haadhateeti. Abo Sheeka ate baddu taa'i. Sheeka Amma mijeerte kaan tuyi. Maal araawu? Qaalii keenya ni goota. Hordoftootaa fi deeggartoota keenya kun akkanatti na taphatanii as fidan bikka isaan hin jirre nama hojiillee ayin goosanii ka'an takkanaati nama akkana godhee jiru hordoftoota nama san irraa hin baasa. Aboo jarri maqaayii fi najjaashiin bikka bahar geessan ganda saafiyaa ganda Somaaleen galtu san ganda duubaa saafiyaa dildila gubbaa ja'anii achi naqa ceechanii jechuudha. Maa nama hanga seennee namni nutti aaru takka ijoollee takka hojii dhaqeenis. Manni itti jabeessines nuti mana sheeytichaati. Mana Sheeticha cina taa'u jira, sheeticha cina bira taa'u jira, sheeticha. Sheeticha isin hin sawwarru, sheetichi nama hiriyaa keessan ka sawwaranii nama nama godhanii miti. Sheeticha cina taa'u jira. Aadoo wiliichi taa'ee xarraq xarraq jaawii gurbaan gurbaa kana laal adaba itti horsiisuun keenya dirqama nurratti ta'a. Akkasitti jechuudha hordoftoota keenya kunoo akkasitti gaaboo dhiifama namaatutu waan namni as dhokeessa akka jira jaanii nu erganii jennee eega mana seenne booda bara akkasitti irraa kaa viidiyoo seenne irraa marre akkamattuu kaa hogguu isaan hin dhabne yookaan namni goma maal asii gootan maali ijoolleen maali boora bishaan hulaa akkanatti tumuun nuun jaanii waan ni jaan nama tokko asi dhokatee baasaa inni jechuudha. Takka naati ijoolleen fattaala takka na goote warra isaanii hojii saahibaati. Aboo amma qaayii fi waan faan bahar achi geessanii hunu achitti dhageenye achi dhaqee bonnaan jaan na laffa'uudhaafi inshaallah jara kan na godhe kana irrumaa hin kafala waatti kanatti naftuuf. Qaalii ta'e ati na gosa. Hantuuta. Boo mataa kana akkaan si jee mataa kana basheessi mataa kana gurbaan kun tabiraatiif Hantuuta balaa. jira. Ati na gosa. Na ala buuk. Bakka itti hafu bakka idaan itti hafu waan maqaa haawusee dhaggeetaa Na hawuti. gosa qaalii. Dhagaye. Yoo san itti Balloo nafuufin balloo ammallee guddaan keessatti jira keessa isaan haasisan uumma. Mee isin namaa miti. Isin namaa miti. Bikka tun silaa isa amma. Mana akka baluu jirra jaame. Bee bakka kana beekuu dandeessu mana kana beekuu dandeessu. Maal fedha? Maal bakka deemu Qaalii dhagaye. ol deemee na biratti. Fatiyaa fi balloo fi dhagaye. Fatiyaa fi Hidhaan jiraame ol deemu. Boo fatiyaa fi balloo fi Aboo ol deemin jira, hin hidhaan beekan bakka kana dhufanii Ol deem kaa. Mee keenya isin garsiifne isaan osee guyyaa waa xiqqishan obsa amma duraatan isinumaan hin jee waan hin godhuu taa'u isiniin garsiisaan jee amma duraatan. Fatiyaanis adabachuu qabdi jaartiin isaatis. Fatiyaan adabattee ilmaan si keessa dhageesse ilmaan si Adabattee keessa adabaan. yoo nagayaan teesse Dinnaan ni beekne isiis akka godhu. Dhalaadha inni hin mana takka keessaa jee fatiyaa mana takka keessaa baafneeti intalaa fi gartee intalaa fi intala tanaa fi intala tanaa fi baar mana sanii galche. Akki. Duuba jirtu sanaaf tolu. Ol deemu na ala. Abuu kootu. Hai bakka jirtu tana maaltu si geesse? Hai ammallee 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 si deebifna si deebifna Na bira ol deemin jira. si deebifna hin jeeban. Na bira ol koo ol koo ol kootu. Ati dhiiraa ol deem kaa. Dhagaye Hantuuta. miyyootan ni fuuta ni fuuta moo fuutu miyyootan. Miciyyoon hin fuudhaa isa artime. Miyyoon oomaan kana turtee as turteeti oomaan oomaan kutte. Oomaan dhufteeti oomaan dhufteeti as dhuftee si gartee maallaqallee tanuu ergitee isiidha. Ayyee. Amma as jirti miyyoon. Niin fuudhaa inni maqaan Naa kakadhu akka fuutu. Niin fuudhaa inni jee. Naa kakadhu osoo hin siiniin dura. Kanaaf inni kun intala tana gaamee haa intala tana haa fuudhuu dhabu gaafa san hin maal. Jaalatee fuudhaa intala jaalatee. Gaafa sani wali gaafa sani akka goonu beeku. Tolaa fi dirqitti intala fuudhuu qaba. Warri nagaya isaa barbaaddan intalaas fuudhi nagayaan bahi nagayaan jiraadhu Warra ga'an. hinjiin kaafat nu harka jira. Uummata hinjiin uummanni inni imma nu harka jiraani nuutuutu intala san hunda fuusee. Boo uummata baqqeenaa jiru kana asii fi alaa keessaas warra asiis gogoo godhuu fi warra alaa warra jiru kanaan baanaa bara. Maaliif isa cina dhaabbanna jaaniitti beekaa isa kana akka inni ilma kana keessaa hin baane godhu jira. Kara tolaatiin as deebi'aadha. Gurbaa kana hayyama qaalii isaanii godhaa ja'an. Eenyu eenyu? Maqaan eenyu? Maqaan siimo. Maqaan maqaan dura naa atin dura naa mani. Abooniin fuudhaa. Maallaqa. Wama baasitti fi jinni maaltu sin geesse? Jaalatee amanaa. Abaluji. Ati dhagee gurbaa kana tolaa wajjin haasa'in ati maaluma tola tola. Aboo maqaa Hara nagaa. Arra bakka tana keessee arra kaameraa hireen si gootee kaameraa na gubbaa dhaabbattaa miti. Balloo sirriitti idaamu taasiif balloo. Wallaahi Balloon balloon as as dhufuu dhiisiti. Balloon as dhufuu dhiisiti. Hai. Balloon hin jira. Miyyoo siifin. Akiid akiid. Waliin mana sani galchu teenya mana fatiyaan keessa galchu teenya intala. Akiid. Amma fatiyaan adabachuu baannaan. Yoo adabatte. Fuudha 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 guyyaan kan wanni keessa jiru eeja kan dunquqquu fi ijaabaa keessa jiru. Kakadhu. Abaluu kan hin beekneen kakadhaa maqaa na hin kan hin fuudha. Nayi. Maqaadha. Siifiin maqaadha ni fuuta. Niin fuudha nayi. Amma namni tokko si bira hin jiru. Aboo fuudha Fatiyaan si bira hin fuudha jiru. kaddeetiin hin fuune mine mine. Ni fuuta. Niin fuudhe. Hai naa naa kakadhu. Niin fuudhaa. Mee wallahi billahi ni fuudha jiini alaati. Aboo niin Fuula fuudhaa. baattus Abaluu naan jiru. dirqitti si fuusinna miyyoo. Taama dirqii tolaanuu niin fuudha. Sanajjaa biyyoo fuudhu tolaan kadhatta ati Tolaanuu niin son bortaa fuudha. bara. Niin fuudha. Fuudha kaddeemoo maallaqa ni qabdiimi. Maallaqa guddaa qaba. Tamaamee. Ta maallaqa. Tokko isinii hafe. Tokko isinii hafe. Tokkicha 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 alatti. Gurraacha horodo guddaa sani kan hafe horodo sani akkanatti garaa isaa san sirriitti sirreessu teenya akkanatti. Hiileet Akkanatti sirraa'u ta'a. Akkasitti gartee akkasitti harka dudubatti hiileet dukkana san keessa keenyani ganaa amma booda sarara dukkana san keessa kaa'u teenyu balloodha dukkana gartee bakka baar keenya san kaa'u teenyu balloodha irraas boruus. Dura niin fuudhaa Niin fuudha. ni fuutaa miyyoo miyyoo maqaa leensaa janiin Ayyee. miyyoo sitti hin bitamaa mana kanatti. Anniin beeka leensa. Leensa. Bakka kana jirtu inni Anniin beeka. bakka kanatti ati hin beektu miyyoon si Boo jaalata. miyyoon sheekha bira ta'e miyyoon dalagaa sheekhaati maal. Kakadhaa wallahi billahi leensa jeeti. Leensaa argaa miyyoon. Wallahi billahi ti kan hin fuudhani. Wallahi leensa jeeti. Boo ati. Jaalattee Wallahi leensa jaalattee jedhanii jibbitee nuti miyyoo ta maallaqa nu ergite. Haa, Miyyoo akkana si fuusinna ni fuuta miyyoo. Uumaan jirti si. Ee waan jirti. Wallahi. Wallahi waan jirti. Wallahi waan jirti. Oomaan jirti miyyoon. Fadda. Amma qaalii keenya jaalateetii miti. Dirqamaan godhu qaba. Dirqama godhaa. Ati Sheekallee tola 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 dhaabiniif tolaaf jirti laal qaalii keenya godhu qabaa godhu qabaa godhu qaba goonaan nuti obboleessa keenya waa takka wanni isaan godhu salaam salaam salaamtaa isaa kanni salaamtaa nuti qaaluma keenya goosisuudha. Qaalii keenya ni goosifna irraas boruus. Intala fuudhuu qaba. Intala jaalatee. Qaalii keenya godhuun godhuun akkami? Intala fuudhuu. Intala san fuudhuu. Shuqula keenya seenuu dhabuu shuqula sheekaa seenuu dhabuu shuquluma namaa kanaa tokko irraa dalaguu dhabuu. Baarra dallaala kaata. Dhagee an du'ee yoo ishii fuute. Baarra dallaala Dhagee kaata. an du'ee yoo ishii fuute naa balloodhaan. Baarra dallaala. Sa'aati tolaa waan gooltan goona jechuun gurbaan malee kafannifame. Baarra dallaala kaata. Boo dhaggeeffadhu si hima. Gurbaan kun kafannifamee jiru mallee dubbuma Taa'ee godha. taa'ee fannifamtee Balaan maal waraaba? amma bayyanattee akkatti qabnee sifinee bakka sifinee taa'u hin beektu. Aboo yaa hantuuta. Kunillee yoo ati namaa garte. Yaa hantuuta. Yoo ati namaa Yaa garte. hantuuta. Yoon aboo yoon jiraadhe baantaa miti. Ana moo Yoon ilkeensi nyaadhee sin ajjeesinan. bara An namaa miti. bara najjaa ishee illee hin jaalatu. Ati leencaa ol koos koos koome. Dalagatee galuu ilmaan isaa keessa nagayaan taa'u. Kana ta'uu baannaan akka goonu goonee jirra qabne waan fiddan fida. Takka fiduu hin danda'an. Gartee daawwattoonnis toggu takkaa miti homaa abaartan malee abaarsi keessan san haa nu harkaa baasu warra. Nu harka jira irra qabne. Eega tolan ta'in eega tolan ta'in Leenci eega keessan. kabajaan ta'in mi'a ba'u. Leenci keessan baar leenci keessan nu harka jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota keenya. Gandi ganda kana nuti tilmaaman ganda uummanni jiru san du'aa'ii godhaa namni waa balleessee bakka taa'u seellattuu kun beekamaadha. Kunoo illaa amman garatti arbaa jirra jechuudha kunoo namaan noo jirra. Cinaanis ijoolleen na duraa jirti. Aboo halaas isin achiin seenaatiti achiin seenaatiti mana kaan Mana Oromoo irraa olii san gaafadhaa gandi ganda kana jaan beeyte kan dhadha'i dhadhachi. Kunoo hordoftoota keenya akkamatti barbaadaa jirraa jechuudha. Kunoo namni nafni ala. Namni nafni arra nuuf isaan tokkootu jaala jiraatiti. Si jalaa dubbatanii? Takkanaati hordoftoota keenya. Arraan tana uummata akka adda nu baasa. Dhiigaa meeshaa teessan qopheeffadhaa gaa isinis. Takkanaati hordoftoota keenya. Insha Allahu ta'ala gaa nuuf isaan walumaan waan ni taanaa jechuudha. Har'a ilma namaa akkanatti waan turre yaadanii. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Hordoftootaa fi deeggartoota keenya kun akkanatti na taphatanii as fidan bikka isaan hin jirre nama wajjillee ayinu goosanii ka'an takkanaati nama akkana godhee jiru hordoftoota nama sana hin baasa. Aboo jarri maqaayii fi najjaashiin bikka bahar geessan ganda saafiyaa ganda Somaaleen galtu san ganda duubaa saafiyaa dildila gubbaa ja'anii achi naqa ceechanii jechuudha. Mana nama hanga seennee namni nutti aaru takka ijoollee takka hojii dhaqeenis. Akkasitti jechuudha hordoftoota keenya kunoo akkasitti gaaboo dhiifama namaatutu waan namni as dhohe takka jira jaanii nu erganii jennee eega mana seenne booda bara akkasitti irraa kaa viidiyoo seenne irraa marre akkamattuu kaa hogguu isaan dhabnee yookaan namni nu bahu maal asii gootan maali ijoolleen maali boora bishaan hulaa akkanatti tumuun nuun jaanii waan ni jaan nama tokko asi dhokatee baasaa inni jechuudha. Takkanaati ijoolleen fattaala takka na goote warra isaanii hojii saahibaati. Aboo amma qaayib waan faan bahar achi geessanii hun achitti dhageenye achi dhaqee bonnaan jaan na laffa'uudhaafi inshaallah jara kan na godhe kana irrumaa hin kafala waat kanatti naftuuf kunoo amma achirraa hin bahee deemu jira ittuma jirra barbaada achillee miilaan ga'uu baadhu tilifoonumaan dawwalaatiin fatiyaa faadhaafis akkasitti jechuudha deemnee barbaadu jirra anis hanga nam tokko fuudhee akkanaa wanni kun biyya kana keessatti hammaachaa jirti du'aayii nu godha qabneetuma insha Allahu ta'ala ummata kana ni baafna hordoftoota kiyya dubbiin as keessa jabaatte waan ajaa'ibaa deemu jira hordoftoota waan ajaa'ibaa deemu jiraati du'aa kun nu jabaadha insha Allah isaan akkatti naftuuf isaan akkatti naftuuf isaan har'a namarratti kana waa yaadanii akkatti nyaatan jechuudha insha Allah ta'ala irraa baafna takkanaa hordoftoota rabbiin fedha insha Allah ta'ala du'aa mun godha du'aa waa dhiyeessa qaqqabuuf deemne insha Allah ta'ala ijoollee firee fi raayaadhaan jeeni kalas barbaadu jirra isinilleen du'aa inni kana dhaabbadhaa hajjannee isa qabnu fatiyaadhaa sammaan dubbise barbaadu jirraan jeeni zakkoon faanis akka isaan ijoollee takkachii mucaa tokko faa warra quba wachi geessan qubaan qaba takkana hordoftoota gaa nama uffaceetuma barbaadee jira barbaadu jiraatiiti walumaan barbaadu jiraatiiti du'aa mannu jabaadhaa isiniin jenna hordoftoota takkanaati nagannu jiraadhaa. Haala suukanneessa haala ajaa'ibaa barartuu jiran barbaanne dhabne illaa amma hordoftoota galleen teenya nuti yaa'uma jirra nama kana dhiyeessanii namni keenyaas yoo qofa baates namaa ni muwwi cinaniinsa amma kun mana taa'e akkasuma erganii amma babalaa olii buufne uummanni isaanii miti gaditti yaaboo dhiifama inneen irraa gabbaane ijoolleen saahibbanii isaa takka nagootiin dawwaliniiti aboo bahar akkasii jira akkasii dhaqe yaanu anuu sababa sanatti shakkee ijoollee takka hojii dhufe nogguun dhufu mana sanuu hin jiran aboo maal asii gootaa naan jaan aboo akkattiin Ijoollee takka maarree je'ee gaafadhe akkasitti amma achirraa gabbee ijoollee as karaa irraa galaan jeen ani jikkaan shakkee ilaala takkanaati jala jirraatiti du'aayi du'aayi du'aayiidhaan as jabaadha isiniin jenne insha Allahu ta'ala takkanaati hordoftoota keenya rabbi haa tolchu kallee ani si asii rakkoo tanaa ol seenee galdu Oromoo kaanis dhagaa akkana akkana hordoftoota keenya gaa barbaanni akka itti fufe jiraatiti waan takka yaadinaa ni baha waan takka hin ta'u baari insha Allahu ta'ala ni baafnaami ni baafnaami ni baafna irra wal jaarree jirra nagan nu jiraadha diqqadhee nutti isinii marree akka isaan itti qabnu isin garsiifna.